Salaamun alaykum wa rahmatullah. Kun sagantaa keenya keessa keessatti seenaa Andalus laalaa jirrudha. Inshaallah bakkuma kutaa dabreetti dhaabne irraa itti fufna. Kutaa dabre keessatti gaaffii takka kaaseetiin ture. Sa biitii takka eega olaantummaati, eega guddinaati, eega jabeenyaati akkamitti deebitee kuftee gama xiqqeenyatti deebitee wanni jiru hoggoo hedduu nattis nama hedduuttis gaaffii ta'a. Duuba sababoota san keessaa xiinxaltoonni seenaa hogguu dubbatan tokkoffaan hoggaa duniyaan namatti banamtee kaayyoon nama hundaa duniyuma san jala fiiguu isuma ari'oo yoo taate kufaatiin gaafas dhufa. Lammaffaa irratti gosummaa fi shanyummaan gaafa isaan keessa facaate namni wanni wal jaalatuuf namni wanni walii tumsuuf islaamummaaf ta'uu dhabdee gaafa isiif taate kufaatiin dhiyaachaa deemti. Sadaffaa irratti zulmiin yookaan miidhaan hooggantoonni hawaasa isaaniitti irraan gahan immoo akkasumatti kufaatii isaanii saffisiisa jechuudha. Hundaa ol immoo kufaatii hawaasa takkaa saffisiisu jihaada lakkisuudha. Duuba hayyoonni seenaa hogguu dubbatan keessaafuu bara hijiraa kanarratti wanti dawlaan Andalus tun dadhabaa dhufteef sababa tokko kaasan. San keessaa takkittiin tamii nama Ziriyaab jedhamu kana. Namni Ziriyaab jedhamu kun jiraataa magaalaa Bagdaad ture. Wakaana min muxribihaa warroota isii keessatti sirbee namoota sirbisiisee gammachiisu keessaa nama tokko ture. Duuba osoo haala kanaan Bagdaad keessa jiraatu wakaana yuganni lilkhulafaa'i wal umaraa hooggantoota biyya san jiraniif isaaniif taphatee isaaniif sirbaa ture isaan gammachiisaa ture. Osoo haalli kanaan jiruu jireenyi magaalaa Bagdaad keessatti itti toluu dhabnaan taa'ee yaade. Haram haa deemu jedhee osoo taa'ee yaadu jiruu fawajada daallatahu fil Andalus. Ahaa Andalusin dhaquu qaba jedhee gama biyya Andalus kana dhufe. Gaafa biyya Andalus kana dhufu Andalus tana keessatti dhufiinsa isaa duratti wanti muuziqaa sirbaa wanti kanaa walleen habbaan takka illeen hin beekamtu ture. Gaafa inni dhufu وأقبل الناس عليه بشدة نمني هدون إرتي والجه وان إني جو خنا چقاسو إيجالي نمني قرآن چقاسو را غرغلي هاسو سا چقاسو إيجالي سربا قفامتي قصص أدى أدى سينا أدى أدى وان أسوسما أومي إتيمو إيجالي واني خون قلبي حواس سني حالان هاوتي إفت تركسي بوجي توري yeroo sanitti jiraattonni magaalattii amantiirraa fagaatan ulamaa'iif gurra isaanii kan nu dhiisan quraana irraa fagaatan hadiisa rasuulaatti duyda garagalan. Duuba hawaasni fakkiin isaanii hawaasni amalli isaanii kana ta'e immoo kufaatiidhaaf dhihaachuun isaanii waan shakkii qabaatu miti. Wanni ajaa'iba namatti ta'u du'a isaatirra waggaa 1200 fi ol booda biyyoota akka Tunisii fi Jazaa'ir keessatti hanga har'aa sirbi isaa tolchee beekamee sirbama. Namuu beeka jechuudha. Guyyaa har'aan tanaa magaalarra baatee eenyu Muusaa ibn Nusayr osoo jette namni si deebisu tokko illee eenyu Taariq ibn Ziyaad eenyu namni beeku hin jiru Abdurrahmaan Addaakhil eenyu tokko namni beeku hin jiru Ambasaan eenyu kun hundinuu waa takka wanni beekamu hin jiru jechuudha. Lammaffaa irratti wanti yeroo kana keessatti kufaatii ummata muslimtootaa fide nama Umar ibn Hafsuun jedhamu kana. Namni Umar ibn Hafsuun jedhamu kun naannoo kibba Andalusitti akka jamaa gaangistaratti namoota hanga 40 walitti ijaaramee biyyoota naannoo san jiran irratti fincila kaasee qabeenya isaanii saamee ardiilee babal'ifachaa hooggansa mootummaa mataa isaa dhaabbachuu eegale. Osoo haalli kanaan jiru waggaa 22 booda inqalaba alaa aqibayhi watahawwala min alislaami ila annasraaniyya. Waan takkaa seenaa islaamaa keessatti waan ta'e hin beekne jenne kan dandeenyu jechuudha. Namni kun islaamummaarraa gama amantii nasaaratti kiristaanummaatti jijjiirrate. Maaliif waan kana godhees yoo jennu taate mootota kiristaanaa naannawa saniin marsanii argaman irraa deeggarsa argatee hooggansaa fi mootummaa isaa babal'ifachuuf jecha gocha kana raawwate. Umar ibn Hafsuunis eega amantii isaa jijjiirrate booda maqaas jijjiirrachuuf dirqame maqaa Saamu'eel jedhee ifii baase. Duuba yeroo san keessatti mootummaan jiddugaleessaa naannoo Andalus Qurxuba bulchaa ture hedduu dadhabe humni isaa laafuu garraan biyyoonni Andalus hundinuu kopha kophatti bahanii mootummaa mataa isaanii dhaabbachuu eegalan. Saamu'eel kunis biyya akka Jayyaan fudhatee Garnaaxaas fudhatee teessoo magaalaa isaa taasifate. Akkasumatti biyyoonni hedduun Zaaraagozaanis mootummaa mataa isii godhatte. Yeroo sanitti mootummaan jiddugaleessaa magaalaa Qurxubaa fi magaalota baadiyyaa naannoo san jiran malee biyyoonni Andalus guutuun walumaa galatti harka isaatii baatee turte. Duuba bara kanatti mootota Nasaaraa lamaatu ture. Tokko gama kaabaatiin mootummaa Liyoon jedhamu, tokkos mootummaa Araagoon jedhamu, teessoo magaalaa isaa gudditti Baarseloonaa taasifate. Duuba jarri kun gama gaafa duraa san muslimtoota hedduu sodaatan, hedduu kabajaa qabaniif turan. Garuu bara kanarratti muslimtoota tuffatanii kabajaa isaanii xiqqeessanii inumaa gaafa garii itti duulanii dachii isaanii harkaa saamaa muslimtoota illee sadarkaa ajjeesuu gahanii turan. Zamanuma kana keessatti firqaan Shii'aa Faaximiyyaa jettee if yaamtu warri Ubaydiyyaa biyya Maghrib keessatti hundaawan. Achirraa gama Masrii fi Shaamitti babal'achuu eegalan. Akkasumatti dawlaan Abbaasiyyaatis yeroo san haalaan dadhabdee biyyoottan duraan bal'inaan hoogganaa turte hundarraa hooggansi isii suuta suutaan xiqqaachaa dhufee naannuma Iraaq kana qofa irratti gabaabbate. Addunyaan musliimaa yeroo san keessa turte hedduu nama sodaachisaa ture. Duuba Andalusis faffacaatee jirti. Humni jiddugaleessaa ta'e tokkolleen hin jiru. Duuba yeroo san haalli jiru hedduu nama sodaachisa. Moototii kiristaanaatiin marfamanii jiran hooggantoonni muslimtoota tokkoon tokkoon isaanii hin deeggaru. Hundi isaanii waliif jibbansa qaban turan. Hoggaa namni taa'ee xiinxalee yaadu ardii Andalus keessa dhiiroo islaamummaan dhabamuuf ni dhiyaatte isa waan je'amuutu nama yaachisa. Duuba guddina san keessa hanga dadhabinaa fi xiqqeenya kanatti eega bu'an booda dadhabina kana booda olaantummaa sanitti deebi'uun mu'jizaa addaa barbaaddi. Addunyaa keessaa dhufeen namni isaan gargaaru tokkolleen hin turre, namuu dhimma isaatiin shaakalamee ture. Humna akkasiitis mootummaan islaamaa ka qabu tokkollee waan hin turiniif Andalus rakkina keessa seente kana keessaa bahuudhaaf mu'jizaan wayii argamuun dirqama ta'a. Duuba osoo haalli kanaan jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo lammadaatiif biyya Andalus kana keessatti mu'jizaa ajaa'ibaa uume. Hoogganaa tokko isaan kana walitti gurmeessee, isaan kana walitti tokkoomsee, alaabaa takka jalatti isaan hiriirsee olaantummaa uummata musliimaa ka duraan ture san nama deebisee fidu tokko isaaniif fide. Namni kunis nama Abdurrahmaan Naasir nama jedhamu ture. Abdurrahmaan Naasir kun eenyu? Wajji ilaallume. Abdurrahmaan Naasir magaalaa Qurxubaa keessatti dhalatee guddate. Abdurrahmaan Addaakil yookaan Abdurrahmaan ibnu Mucaawiyaatu akaakayyuu isaa hajahaffaati. Isa warra dawlaa Umawiyyaa biyya Andalus tana keessatti dhaabeerraahi. Duuba Abdurrahmaan Naasir kun isaa dhalatee guyyaa 20ti adeerri isaa abbaa isaa jalaa ajjeese. Kanumaaf yatiimummaadhaan guddate jechuu Abdurrahmaan Naasir. Sababni adeerri isaa abbaa isaa jalaa ajjeeseefis eega abbaan isaanii du'aan dabre booda akka aangoo inni hin qabanne jechaaf abbaa mucaa kanaa ajjeese. Duuba Abdurrahmaan Daakhil mana keessatti ajjeechaan barame. Biyya akkasumatti fincilaa fi warraaqsi adda addaa keessatti argamu keessa biyya tasgabbii fi nageenyi hin jirre tana keessatti addunyaa akkanaa tanatti dhufee makame. Abdurrahmaan Naasir akkuma dhufeen akaakayyuu isaatu guddisa isaa ifirratti fudhate. Akaakayyuun isaa kun nama gaariidha. Akkasumatti tarbiyaa isaatis tolchee bareechee isa guddisaa ture. Abdurrahmaan Naasir daa'imummaa isaatirraa eegalee nama beekumsa jaalatu, ulamaa'ii jala galee ilmi adda addaa fanni hundaanuu nama barachaa ture. Duuba akaakayyuun isaa akkuma du'een isaa dargaggeessa amata 22 jiru aangoo tana qabatee ifirra ba'atee hawaasa ummata musliimaa kana tokkoomsee biyya Andalus tana olaantummaa isiin dur turteetti deebisuudhaaf itti gaafatamummaa hagana gahu gateetti isaarratti ba'atee jira. Duuba Abdurrahmaan Naasir akkam godheeti biyya akkatti adda faffacaatee jirtu ta hundinuu kophatti mootummaa mataa isii uummattee jiraachaa jirtu tana akkam godhee dhiiroo takka godhee alaabaa takka jalatti hiriirsee fuulduratti isaan tarkaanfachiisaan gaafii biraati. Akkamitti gocha kanaas akka milkeessuu danda'u kutaa dhuftu keessatti ka wajji ilaallu ta'a. Salaaman.